maaltu na rakkisee ammane waanuma sadii tokko afurtu tokko waliin xaxuu sadii seesuma ifa wangeela raru yoon dubbadhe naa wayya. Rakkisaadha baay'ee beektaa barumsi. Silla ani kiristaana garuu barumsa sillaasee kana hin fudhadhu. Maali waan naanifne maaliin ittiin godha wajjin rakkadhama niisu. Sadii tokko jedhee takkoon sadii jedhee akkatti wajjin hin rakkadhu jettaa? Maalti na rakkise waan hin jirre waan raajoon hin barsiisne waan Yesuus hin barsiifne waan Phaawulos ila caqqasawwa amma utuu barumsa sillaasee barsiisinaan jette barumsichi soba gara barsiisu. Barumsicha barsiisuu hin barbaadu. Utuman barsiisuu barbaadeeyyuu silaa seera bahuu keessa jira beektaa caqasii walii gadi nama dha'u. Kan Yohaannis wangeela Yohaannis boqonnaa tokko lakkoofsa tokko caalaa walii gadi nama dha'u warri sillaasee kun kan isaan fudhatan. Anuutti rakkadheera amma bara 2008 wajjin mataa dhukkubsachaan ture barumsicha. Garuu soba. Barumsa sobaa kun jijjiira macaafa keessa caqasoota tokko tokko walitti fiffidanii haasa'uun kun jira. Yaa'u milkaa'aa miti egaa barumsa akkasii kun barumsa sobaa fayyumatti mataa nama dhukkubsuu ofiis ittiin mataa dhukkubsachuu waan hin barbaachifne macaafarra jira doktiriinii amantii deeggaruu fedhee wangeelan jallisuu hin danda'u malee. Allan du'e moo doktiriinii amantii tokko deeggaruu fedhee macaafa qulqulluu jallisee ol jallisee gam micciiree achi micciiree Phaawulos hin barsiifne, Yohaannis hin barsiifne, Yesuus hin barsiifne, Museen hin barsiifne maaltu na rakkise? Ani dhugaa akka kanatti nu badda gaanii sallaasee kana waan isaan beekan. Barumsichi jaarraa arfaffaadha naannoo bara 325 kalaqamee achees ba'ee isa gara sittiin jiru gaa namni keenya irra deebi'ee gattaa'ee seexana Yesuusin rukutame hafuura hama jedhanii naabboomuu utuu hin ta'in fayyeera nagaadha miti ati mataan kee ati dhuguma kiristaana moo musliimasi bitatee ni silkii dawwalanii na gaafachuullee wayya malee ana musliimni birrii naa kennee na bitate hin jiru garuu sadan tokkummaa sadamu kana wangeela keessa hin agarre namni arge immoo silkiidhaanis tiiktookiidhaanis himoodhaanis nama riisifachuu danda'a. Musliima caalaan kiristaana waan ta'eef dafeenuu badhaaf waan ta'eef argeennaan namni nattaa himu ani garuu sillaasee kana hin argines hin amanus hin fudhadhus. Utuma Yesuusiif Waaqayyoo waaqa ta'anii hafuurri qulqulluun immoo maa inni waaqni hafuura ta'e immoo lamatu jira gaaffii natti ta'a dhuga. Waaqayyoo hafuura hafuurri qulqulluun hafuura inni immoo qaama qabamoo maa inni kan jedhanu siqaayii guddaa keessan jira. Baay'ee rakkisaadha abbo Waaqayyo namaa gargaaru malee. Waan ajaa'ibaati. Kanumaan wal qabatee waa'ee seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa 26 seera uumamaa keessatti kan jiru Museetu barsiisaa ture uummata. Eeyyee. Tole Museen sillaasee ni amanaa yookaan ammoo Museen Waaqayyo sadii jira waaqa sadii jira ilma abbaa hafuura qulqulluu sadan isaaniitu Waaqayyoodha jedhee Museen ni amanaa barsiisa kana Museen ni fudhata. Inni Yesuusiin hin beeku obboleessa koo maatti beekaa Yesuusiin Museen maqaa isaa maqaama Yesuus jedhamu hin beeku min eessatti argee. Hayyee waan gaariidha. Tayyib Yahudonnoo amanuu waaqa abbaa ilma hafuura qulqulluu sadan waaqa tokko silaayyuu isaantu eegee waggoota 1000 foyi jedhamee akka yaadamutti isaantu eegee bara kakuu haarawaatiin eegee isaan hirka ture. Isaanoo sillaasee amanuu warri Yahudotaafaa Fariisonni akkasumas Saduuqonni sillaaseetti ni amanuu? Masiihiitu dhufa jedhanii eegaa turan malee Waaqayyo sadii ta'a yookiin lama ta'a jedhanii eegaan turre isaan. Waan akkasii kana sammuun nagaa qabu kana eegeera jedhee lallabuu garuu masiihii dhufadhanii eegaa turanidha. Yahudonni sannan sun beekamaadha. Akka macaafaatti illee beekamaadha. Akka masiihiin dhufuudha ta'u dubbatamee duraan dursa. Tole waan gaarii. Mee akkamitti hubatu isaan amma fakkeenyaaf warri sillaasee amananii yeroo baay'ee waan kana ragaa godhatan. Kan waaqa abbaa ilma hafuura qulqulluu sadan waaqa tokkootiin kottaa jedhee Waaqayyo waamee jedhanii waan kana ragaa godhatan. Tokkoffaa waan kana Musee fi akkasumallee Yahudonni akkamitti ilaalaa turan akkamitti hubatu tiksisan dabalataanoo atoo akkamitti hubatta tiksisan akkamitti ibsita. Yahudonni eeganiiru hin jedhan eegaas hin turre in ibsines
barattoonni Yesuusuu warruma Yihuudotaa gidduutti dhalatanii guddatanii ati masiidhaattiin jedhan masii arganneerraadhaan. Ani immoo akkin itti ibsu barumsa Sillaasee kanaa Yesuusumti mataansaa diinni tokko maasii qamadii keessa ingirdaada facaasaa jedhee raajii dubbatee ture. Ingirdaadi sun isadha. Barumsa kanadha. Hinumaatu qamadicha dhossaa jedhe immoo Yesuus. Dhosseerayyuu ammatti wanta dhugaa yoo dubbatte hin jibbamtaa dhugaadhalleen jedhamtu. Waan garmalee jibbisiisaas hin jedhamu. Kanaatiif barumsa ingirdaada jedhame sana akkasittan ibsa. Ganaa yooma Waaqayyo gar tokkotti calalee gargar baase malee ingirdaadichi qamadii fakkaataa, barumsa dhugaa fakkaataa, caqasa waan qabu fakkaataa, si dogoggorsaa, uummata bal'aa saba bal'aatu duukaa jira. Jaarmiyaa amantii hedduutu barumsa kana hordofaa. Gaafa teessee ilaaltu barumsi kun ingirdaadi kun barumsa isa dhugaa isaati Waaqayyo ulfinni Waaqayyoo eenyuyyuu bira qabamuu hin dandeenye sana bira akkati waa qabdu seexanni barbaada waan ta'eef kaayyoo seexanaa sana galmaan ga'aaf waan ta'eef kun ingirdaadicha jedhee nama naan akka kootti kana namana macaafarrattis argeen beeku qoradhees ilaaleera. Ingirdaadii seexannii maasii qamadii keessa facaase barumsa kana dhaayiisa jedhu shuurii ta'ee dubbachuu hin danda'a. Ittiin bu'inaa immoo jedhameera waan goonu hin qabnu teessee ilaaluudha jechaadha. Jaarmi uummata biiliyoona 2.4 barumsa kana hordofa. Namoota baay'ee duukaara. Namoota barumsa kana balaaleffatan saayintistii dallee dhamaa ture Joosef Prestiiliin, Wiiliyaam Tiindaaliin qabanii ajjeesanii fannisanii hamma har'aa barumsi isaanii sun reefu ifa bahee mul'achaa jira. Malee namoota barumsi kun lakkii sobaa wanti kun sirrii miti. Kun kaayyoo Waaqayyoo miti. Waaqayyo inni jiraataan wanta kana wanta icciitii akkas namaa ifuu hin dandeenye barumsa akkasiitiin nu rakkisu namootadhan ajjeesaniiru. Kaan fannisanii akka waan du'aan ka'ee reeffa isaanillee gubanii fixanii. Hamma danda'ame kitaaba qulqulluullee gara barumsa sanaatti jijjiiruuf yaalanii. Sobni kun akkasitti lafa qabate hundee gadi fageeffate har'a waan dhugaa yoo sanatti buute hin duutaadha. Ani bara 2013 bakka akkaatitti bu'anaan jedhameera manatti natti illee hin buune wanti sun hin hafi'uuti barumsa kana mormee bakka akkaatitti bu'a hin du'a irraa goraa baqadhaa seexan nama fedhe yoo na ari'ate illee homaa gochuu hin dandeenye. Har'as giirin soba sana immoo hin fudhadhu hin amanu. Waaqayyo jiraataan tokko qofa uumaa waaqaaf lafa isa ijaan hin argamne isa maqaansa Yaahweh jedhamu san isan beeka. Yesuus Kiristoosiin immoo masiihii godhee gara biyya lafaatti ergeera. Dheena mana dhufeera barumsa hedduu barsiiseera. Hordoftoota baay'eetu isa hordofaa turani akkasittan beeka. Hafuura Waaqayyoo kan jedhu hafuura qulqulluun jedhu wanti qobaatti jiru jira yaaduan. Malee seera bahuu kana keessaa fudhatamee caqasoonni jijjiiru guutummaa Waaqayyummaa namummaa Yesuus keessa jira. Maanni namichi kun maqaansaa Toomaas Waaqayyo koottiin jedhee baay'ee jira gaa barumsoota akkasii gaafa ka'u. Yaa'u baakgiraawundii isaa gaafa laaltu barumsi kun kompiliitilii hundee isaa gaafa laaltu jaarraa arfaffaa bara 325 bara 431 immoo Jesus is God erga jedhame booddee soo akkas taanaan Mary is the mother of God jedhame bara 431 immoo siidaan yaadannoo haadha Waaqayyoo iyyuu ijaaramee ture. Haadha Waaqayyoo jiraachuu qabdi jedhamee ijaaramee ture. Bara san egaa kaasee ammarraatti olaalte Trinitichuun immoo lamatu jira misayyuu namootumta amma waa'ee isaanii wadda hin baafne tokko 3-in-1 jedhama. Tokko immoo qaama 3 qabadhama Western Trinity jedhu gaasaa. Innuu gosa lamati jira namoonni gaafa adda baasan ibsan isayyuu badaa sirreessan ibsan jiranii. Innumtu gosa lama qaba sikkaaffalba walitti hidhanii 3-in-1 waan akkasii kana walitti fidanii Waaqayyoon kana akkamitti akka inni caalalu ani hin beeku garuu barumsicha an akka dhuunfaa kootitti harka koo dhiqadhee keessaa galeera. Yoom isa dhuuf immoo bara 2008 akka lakkoofsa Itoophiyaatti allaqe kanuma.
Sababaan ati keessaa galteef maali jechuun nama fakkeenyaaf kiristaanonni baay'een isaanii nama Tiriinitiin amanne kiristaana illee hin jedhaniin kiristaanummaa hin qabullee namni sun illee kiristaana mitii jedhaniitu yaaduu jedhaniillee amanu namoonni hedduun illee jala kana kiristaana miti kan siin jedhanillee jiraachuu malanii yaadaan illee kan akkas jedhanii yaadan ni jirani. Sababiin ati waan kana keessaa baate jechuun yookaan immoo Tiriinitiin sirriidhaa miti Waaqayyo tokkichuma sadii tokko hin taane tokko sadii hin taane tokko tokkichuma jettee sababiin ati Tiriinitii keessaa baateef sababa maalidha? Inni jalqabaa barumsichi barumsa kitaaba qulqulluu ifaa ta'e miti tokko jedhe. Lammaffaa yeroo jalqabbii isaatii fudhu ilaali. Akkamitti akka inni jalqabe sirriitti beekuu qabna. Wal mormii ka'ee Qonxinxaanos furuuf jedhee akkamitti akka inni barumsa sana jalqabsiise. Inni kan biraa Yesuus Kiristoos maqaa abbaa koo isaanitti beeksisu. Waan abbaan koo na erge isinitti himu. Kanaaf hin dhufe. Yoom deebi'ee kan dhufullee hin beeku. Nama ta'ee dhufe. Eeyye yoo Yesuus Masiihiidha ta'e, Masiihiin immoo Waaqayyoon ta'uu hin danda'u. That is already true. Yesuus Masiihii jedhee namni amanu tokko Masiihii Waaqayyoon gochuudhaaf aboos hin qabu. Kun gonkumaan danda'amu. Because Yesuus fureedhaa jedha kitaabi qulqulluu. Fureedha jechuun immoo lubbuu Addaam dhabe isa jalqabaa sana wajjin wal qixxee kan ta'e jechuudha. Equal to the first Addaam. Addaamis akka kiristaanonni yaannutti Yesuus karaa cubbuu Addaamiin nurraa dhiiga isaan dhiquu dhufee jenna. Macaafnis akka jedha. Addaamisa nama ta'e wajjin wal qixxee ta'uu qabaadha. Addaamirra hin caala yookiin isaa gadi miti. Addaami yeroo jannata keessa ture cubbuun qabu. Erga cubbuu hojjete booddee jannataa ari'ame. Kanaaf namni karaa Addaam nama tokkitti cubbuun erga seenee karaa Yesuus nama tokko cubbuun ka'uu qaba jedhamee waan amanamuuf kitaaba qulqulluu irratti akka itti waan barsiifamuuf Yesuus guutuutti lubbuu Addaam dhabee wajjin wal qixxee kan taate qabaachuu qaba. Lubbuu akkasii kan qabaatu immoo Waaqayyoo miti jecha. Kana mannaa qaama afuuraa guddaa foon uffatee lafarra dhufee fi Addaam utuu cubbuun hojjenne ta'e bara baraan jiraata tokko. Nama du'ullee miti, nama dulloomullee miti. Kanaaf akka itti qaama bara baraan jiraatu qabaachuu qaba. Namni dhufee biyya lafaa keessatti furee ta'u sunis immoo nama ta'uutirra jira waan jennuuf namni immoo nama malee Waaqa ta'uu hin qabu kan jedhu irratti hundaa'een understand godhe. Kaayyoo Waaqayyo jalqabaa lubbuu Addaamii dhabe bakka buusuudha taanaani guutuutti 100% nama ta'uu qaba qaamni sun. 100% nama hin taane taanaan garuu furee ta'uu hin danda'u qaamni sun. Masii ta'uu hin danda'u. Kanaaf wal diiga barumsi sun gaafa laaltu jechaadha. 3 in 1 yeroo jettuu fi barumsi tokkos jira Western Trinity jedhamu kana. Kana hundiyyuu gaafa laaltu qaama kana fuudhanii Yesuus al tokko nama ta'e al tokko immoo Waaqa ta'e. Erga ol deebi'e Waaqa. Yeroo samiirra ture Waaqa. Yeroo gad dhufe immoo nama. Waaqayyo aca barbaarii miti. Al tokko si gowwomsee deebi'e nama ta'e immoo ol deebi'e immoo si afuura ta'e immoo si bushaa. Akkas miti Waaqayyo. Waaqa kilirifaayi ta'edha Waaqayyo. Hin mul'atu eeyye, hin argamu eeyye. Natti sora ditiru. Yesuus immoo furee ta'ee dhufe taanaan furee ta'uuf completely nama ta'uu qaba. Fooniif without shedding of blood there is no forgiveness of sin jedha Ibroota keessatti. Dhiifamuun cubbuun jiru. Waaqa of keessaa fuutee nama beesin. Albaicha haaraa bukootaaf. Miti godhadhu. Jedhee na arrabsu. Warri arrabsitoonni namoota bara dhumaatedha macaafa qulqulluu arrabsituudha isaan. Kanaaf aizoo itti fufaasin kan of keessaa fuutee nama beesin albaa xiraaraa garbicha. Kanaaf yoo fuudhattee ilaalte Yesuus dhiigni dhangala'uu nala dhiifamuun cubbuun jiru taanaani qaamni dhiigni dhangala'uu fi qabu immoo foon uffachuu qaba, dhiiga qabaachuu qaba, nama ta'uu qaba jechaadha. Qalbiin kana hin hubanne yoo jiraate an akkamitti akka inni yaadu hin beeku. Akkasittan hubadha, akkasittan fudhadha, akkasittan amana jechuudha. Kun immoo completely percentii 100% mirga kooti. Tokko lammaffaa macaafa qulqulluu immoo hin jallifte maal goote ana qeesiidhaa fi paastiriidhaa fi wangeelaawwiirraa miti kan hin dhaga'u. Macaafni qulqulluu harka koo jira. Qorachuun qaba, beekuun qaba, hubachuun qaba. Akkasittan hubadha, akkasittan fudhadha, akkasittan amanaa jechaadha. Yesuus Kiristoos Waaqa godhattee dibbee rukutteefiif jannatatti galta miti Yesuusiif. Waan qajeelaa hojjedhu. Yesuusiif dibbee rukutuun hin barbaachisu.
yookiin inni waaqa jettee ani immoo inni waaqa miti jedhee nama amante dhiiste musliima biiliyoona tokko tuqaa sagal waaqayyo amma fakkeenyaaf karaa kiristaanummaa jireenyatti galama yoon siin jedhe musliima biiliyoona tokko tuqaa sagal Isha nu gabaabsisi ka biyaansi ta'a jirtu nuuf gabaabsu. No. Isli Robera, obsa. Biyaansi gochaa jirta ka mana kee abdii koo isa tokkorraan dhageessaa isa tokkorraa immoo dhageessu taanaan beessi ta'uudhaan ture. Qajeelaa miti ka. Taati tokko dubbachuu danda'a Robera. Amma miti godhadhu. Achi booda yaada yoo qabaattan mormii yoo irratti qabaattan itti fuftan isiniif carraan kenna amma dabareen kan saati. Dabareen kan saati. Okay. Dhaggeeffadhaa hundumtuu sa'aatii meeqa akka inni fudhate haasa'ee abdiin nuuf immoo sa'aatii meeqa akka kennuuf jiru immoo ilaalaati jaajimentii keessa. Robera kana caala isinii kenna isiniifis. Fixadhati fayyada. Fixadhu babbaako. Ishi kanaafiyyuu waaqayyo namoota addunyaa kana irratti uumeef dhuguma qalbii gaarii hin qabu yaada hin qabu waaqayyo. Yoo musliimaatu karaa musliimaa jireenyatti garama ta'e kiristaana biiliyoona 2.4 yoo karaa kiristaanaa ta'e musliima biiliyoona 1.9 waaqayyo waa yaadi qaba. Kanaaf barumsa konfiyuuzhinaalii qabu yoomu kiliirifaayi godhee namni naan ibsu yoo ta'e karaa fuulduraa hodhide dudduubaan itti badduu baasee naqala malee arrabsoo dhiisee immoo akka barbaade godha malee barumsa ifaan ta'an hin fudhadhu. Kanaaf hin dhiise walumaa gala. Short hin dhiqatu. Salaam. Waan ajaa'ibaati. Ayyee Roobera waan jettu yoo qabaatte dubbadhu. Yaa fayyeeni yaada isaa kiliirii ibseera kun ilaalcha isaatii ani xiqqoo ishee kan hin giddu galeef abdii koo namoota warra kaanii akkasuma carraa yoo laattee fi yaada isaanii ibsachuu danda'an jechuudha malee kun ejjennoo isaatii kun ilaalcha isaatii mirga isaatii akkaataa inni itti understandingii isaatii kana waan ittiin na falmisiisuun qabu garuu haasaan ni haasee irraa immoo akka nama waan kanatti amanu tokkotti yoo iyyamamaa ta'ee fayyee marraa waa baruu barbaadeetanii yoo fedha isaa ta'e gaafata. Rakkoon qabu nutillee waan hubachuu barbaannu ni qabna. Yoo tarii hubachiisuu dandeesse waan turaniiti itillee yoo hubachiisuu dandeesse itti fufii wajjin. Waamanni haasee irraati anaafis akka galuun barbaada kaan amanaa wangeelaati waan ta'eef karaan hin hubanne hubachuu ta'e jechuudha. Roobera wajjin haasawii fayyeera. Fedha qabdaa? Fedha keetii fayyaa haasa'uudhaaf na waliin moo? Eeyyee xinnoo nama wajjina siyaasa'e waan barbaadde na gaafadhu Roobeeraa ko ani dhugaa namallee hin arrabsu yoo na arrabsitellee calliseen si ilaala roozeetiif waan dhagale immoo siin deebisa. Baay'ee arraba nama arrabsu si qabu wanta akkas nama hin arrabsu naman opiniyenii nama tokkotti mirga guutuu qabaa waan itti amane fudhatee jiraachuutti mirga qabaa. Arrabsoodhaan keessa moo'icha kan jirre nan beekaa yaada keetii yoo hin dandeenye yaada keetiin chaalenjii si godhaa yoo miti ta'e immoo mirga keetii malee sin arrabsu maaliif si arrabsa fayyeeku. Eeyyee akkasi dhugaa waan nagale siin deebisa akkamuu na gaafadhu. Haa ta'u fayyeeku amma tammati jettetti amma akka wangeelarraa ibsite tokkoffaa sadan tokkummaatti akka hin amanne wangeela keessatti illee akkati jettetti akka hin jirredha kan itti amante. Yoo fedha kee ta'e gaaffii tokko si gaafadhaa. Amantiin kee maalidha kan kee maalitti amantaati? Kiristaana moo Islaama moo waaqeffataadha moo amantiin qabdu moo isa kam jala deemta? Waan si dhibee sin dhibne Roobeeraa kun persentii 100 keessaa 100 kiristaana. Waldaa kiristaanaa qabda moo naxxa moo naxxu? Qaba nama 12,000 oltu jira Itoophiyaa keessa waldaa wajji waaqeffatu. Yoo fedha kee ta'e duwwaa yoo naa deebisuu barbaaddu ta'es mirga keedha. Waldaati waaqeffattu waldaa kamidha? Waggaa 22 makaana Yesuus keessatti guddadhe. Bara 2012 kaasee as garuu dhaqeen beeku. Amma isa keessa jirtu. Siin fixa kaa Roobeeraa kun. Dhaqeen beeku. Barumsa kitaaba qulqulluu garuu mana koo taa'ee nan baradha. Maali waldaan nattu? Kunoo kaa Roobeeraa gosa kanaan barumsa gaaffiin gaafadhe. Qeesiin gaafficha asitti sin gaafadhu. Gaaffiin gaafadhe waanan gaafadheefan deebii dhabe. Achi booda maal jedha macaafni qulqulluu sabni koo warra akka garaa kootti na waaqeffanne gidduu dhaqanii waanuma isaan godhan gochuu baranidha. Anis tarii dhaqee waanuma isaan godhan gochuu hin bare deebii namaa kennuun dadhaba yoon ta'e
dhugaa barsiisuun dadhaba yoon ta'e kanaa mannaa ija koo isa mirgaa dhabee tokkittiidhaan harka koo isa mirgaa dhabee tokkittiidhaan jireenyatti galuu naa wayya dhiiman xaxxadee mana koo taa'utti ka'e 2011 kaasee koronaan hun dhufeen malee. Waaqayyo si haa eebbisuun jedhamu Yesuus yoo si haa eebbisu jedhe sitti tola sakamiin eebbifame siin jedhu. Akka barbaaddetti na eebbisi garuu Waaqayyo akka jaalala isaatti naaf deebisa. Waaqayyo si haa eebbisu. Amiin. Deebii keetii jechuu kooti. Waldaatti waaqeffattu keessaa namoota 22 oltu jira jettee. 12,000 jira jette. 12,000 keessaa gaaffiin kun fayyee duwwaadhaaf dhufe moo namoonni si duukaa waan itti amante kanatti amanan jiru waldaa kee keessa? Barbaaddeen har'a naa mijachuu baatus amma addana geestii irra jiranii wajji wal qixxee kan ta'an fidee si naasofsiisa. Akkuma jedhanii si deebisu. Okay, shifayyee koo gaaffii sii qaba. Egaa amma takka sirraa dhageenyetti amantaa himmatee ergati dhuftee dubbattee abdiin si gaafate. Asitti obboloonni koo musliimaa amantii isaan amananii wajjin siin adda kan baasu waan tokko hin jiru yookiin immoo maaliif shaadaa qabattee musliiman ta'e hin irra geesse yookiin immoo hin barbaanne moo achi keessaa waan itti hin amannetu jira. Garaagarummaan anaaf isaan gidduu jiru baay'ee humnaa ol guddaadha Roobeera. Ani nan cuuphama Yesuus cuuphama waan jedheef musliimoonni hin cuuphaman. Kun garaagarummaa guddaa miti Roobeera. Yaan sin gaafadhe fayyee koo. Kunoo akka garaagarummaan keenya kana dhala. Musliimni hin cuuphamaa? Ani garuu nan cuuphame. Kanumaa waa'ee cuuphaadha malee rakkina biraan qabdu. Maal kan biraa maal tirate Yesuusin hin jaallannaa jedhani kaasubanii na gowwoomsu taanaa isaanitti itti gaafatama maaltu na dhibe. Namni cuuphame duwwaatu mootummaa Waaqayyoo keessaa qooda qaba fayyeeko. Yesuus maal jedhe mee Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 16 irratti. Jechuun gaaffiin si gaafadhu amma gaafa gooftaa Yesuus Kiristoos fannifame namoota hattoota lamaan sana gidduutti fannifame kadhannaa namoonni hattoonni lamaan sun gaafatanii Yesuus Kiristoosiin inni tokko alasuma Yesuus Kiristoosiin akkas jedheeni nuyi badii keenyaaf fannifamne atoo nama qajeelaadha innaan maalittiin jedhe ati galgarraa mootummaa koo keessaa mootummaa Waaqayyoottiin galtaattiin jedhe mootummaa abbaa kootiin galtattiin jedhe namichi suni wanti nu mirkaneesses hin jiru cuuphameeraaf hin cuuphamne isaa keessaa jechuu kooti. Cuuphaatu mootummaa Waaqayyoo. Ni kukkuta Roobeera sagaleen kee. Ifama guddaa fayyadu bilbilaan irratti fannifame. Cuuphaatu mootummaa Waaqayyootti nama galcheetti amantaa namichi sun hin cuuphameef hin cuuphamne isaan argine garuu fannooma irratti qalbii diddiirratee ennaan Kiristoos mootummaa Waaqayyoo kee qooda qabda jedhee cuuphaa duwwaadhaan mootummaa Waaqayyootti galeetti amantaa. Roobeera gaaffiin kee baay'ee waanuma gaarii. Attuun suni jannatatti galee dhiisee wanta baay'ee murteessa jajeedha waan ta'eef iddoo guddaan itti kennala. Baay'ee murteessaadha jedheen sammuu koo keessatti amani. Namni kana na keessa haquu danda'u yoo jiraate nama baay'ee cima. Because Yesuus tajaje warrumti kaanuu akkam ta'uu Museen fa'aa warri hin cuuphamanii fa'aa gaaffii gaafachaan turen kana 2010 fa'aa yeroo baay'ee ijoollee ture. Akkas taanaan hin cimaa fa'aa. Kanaaf yeroo baay'ee cuuphaaf ilaalcha guddaan qaba. Iddoo guddaan itti kenna. Kanaan musliimarraa adda ta'a jedhee yaada tarii immoo kanaan ala cuuphaan ala mootummaa Waaqayyootti hin galamaayi kan jedhamu immoo mee nama narra caalaa beekumsa qaba jedhee yaadu gaafadhee ofeensitti himu. Ishi baay'ee bareedaadha fayyee koo. Anamma harka 99 qabxii 9 cuuphaa alatti obboloonni Islaamaa kun waan itti amanan dhibbaa itti amantaa jechuudha akka jettutti malee cuuphaa duwwaadha kan qabeessi jiru malee. Amma kan isaan itti amanan kun sirriidha jettee fudhatte jechuudha. Baay'ee wayi Yesuusin hin jaallannaa naan jedhaniiru baga jaallatan tokko lammaffaa immoo garuu ilaalchanii musliimotaaf qabu sitti himuun jarri kun sanyii Abrahaam ilma Ishmaa'eelii Waaqayyo jara kana saba guddaa tokko nan godha jedheera waa malee kottummoo yaada Waaqayyoon alamu musliimni biiliyoonni tokko tuqaa 9 addunyaarra hin taa'u garuu jedha macaafa Miikiyaas keessatti raajiin tokko dubbatameera tarii ni raawwatamaa laata irratti jedhee abdii waan hin qabuuf
Anumti namni inni cubbamaan kun amma fakkeenyaaf nama musliima ta'e tokko nama nan jaalladha. Waaqni inni na caalaa waan hundumaa uume tokko immoo nama kana ammam jaallata. Sanuu tokkittiin baduu hin jaallatu. Musliima biiliyeena tokko tuqaa sagal hamma lubbuudhaan musliima ta'ee jiru Waaqayyo ni gata ilaalcha jedhu hin qabuan. Waaqayyo isa kanaafis karaa waan qopheesse qabaa laata. Anaaf garuu kallattiin itti amane sanaan naa ta'aa laata. Akkasitti yaada. Maaliifi cuuphaa immoo 90 cuuphaa immoo persentii 90 natti madaalti miti. Ani persentii 80 ol musliima wajjin adda adda na godhaa jedhee yaada. 80 irratti sitti gaariidha fayyee koo rakkoon qabu kun sii galeera ani musliima taates rakkoo sitti hin qabu dhugaan sii galee yonneenaan garuu sila yeroo dubbachaa turte dhiphina guddaa keessa jira jettee haasofte jechuudha. Dhiphina kana keessaa bahuudhaaf maaliif shaadaama qabattee immoo islaama taatee achi as deebitee waan dhugaa tokkotti amantee yookiin immoo kiristaana yoo ta'e immoo kiristaanummaa sanatti amantee gidduu kanatti dhiphachuu keetti akka obboleessaatti na gaddisiistee naan si gaafadhe isa kanatti akkamitti deebii kennuu barbaadde dhiphinuma kanaan itti fuuftamoo yoon akkas godhin deebii argadhe itti fayyeeku. Musliimni na cuubu taanaan rakkoon qabu nan naqa. Garuu nan cuuban. Kun immoo baay'ee waan ulfaataadha Roobeera. Baay'ee cima. Ani cuuphamuu jechuun anaaf akka kitaaba qulqulluu keessatti arge Yesuus tajaje Yesuus ajajee dhala ajaja. Wanti kun hoomaan ajaja godhe malee ofii raawwatee naa keessaa miti dhaqa akkas godhaadha ooti. Kana yeroo baay'een isaan gaafadha. Baay'ee. Kanaafanii musliimni macaafa qulqulluurraa baay'ee fagoo jiru dee yaadu. Wanti isaan gochaa jiranii baay'ee mattas fagoo natti hin fakkaatu. Garaagarummaa kiristaanaa musliimaa maalitti yoo na gaafatte an cuuphaan alatti tokkoffaa garuu waan itti beekuu qabdu Roobeera an quraanan beekula. Waan inni jedhus hin beeku, hadiisas hin beeku, quraanas hin beeku, takkaan dubbifni oma tokko hin beeku. Macaafa qulqulluu jechuun amma namani maali jechuun amma ta'e addana dhufte yeroo baay'ee sin nagaa wanni jechuun hin naggeeffatta mee abangeelloo akkas jedha amantiin jara kanaa immoo maal fakkaata kan jedhu amma yoona akkamittiin dubbisneeti. Dubbisuuf hubachuun gargari Roobeera. Amma namichichi gaarii irra taa'u sunu dubbisaa tureera macaafa Isaayyaas garuu nu banne maaliif nama barbaachisa namni nama barsiisuun hin barbaachisa la macaafa qulqulluu yoo amma baay'ee anamma criticize gochuuf yookiin mormuudhaaf dubbisuu nan danda'an ture qabas immoo sheekinnaa kenne qaba quraanaa mana jira garuu dubbisee nan hubadhe siin hin jedhu. Criticize gochaa jirta amma akkuma macaafa qulqulluu baay'ee indirectly you criticize in the Bible you believe that it is not the word of God. Mali Roobeera kotu Waaqayyoon sodaadhuuti mee macaafa qulqulluu akkam jedhee mormeen. So akkete individually this is the ideology of mankind. Fakkeenyaaf yaada namootaati walga'iidhaan fidanii jaarraa keessa kaa'atanii isa kaan akkas jetteem lamma sadan tokkummaafaa. Sillaaseen jedheem sillaasee trinitee sirriidha. Wangeela keessa jira taanaanoo natti manuu sin dhaggeeffadha mawutii qabanne. Shamma fayyee koo ammati so pre-existence Yesuus Kiristoos itti namantuu jechuudha mi'ati. Pre-existence Yesuus itti namantaa pre-existence Yesuus jedhu. Otoo waan sadan tokkummaa kanaan wal qabatu macaafa irra yoo jiraate otoo atillee ragaa fiddee fi akkasitti illee waa bara yoo ta'e. No, sumatti deemaa jirra miti re'ee isaa wajjin jiraabdi koo maal obsi kaasilloo dhaggeeffatte yaada sitti tolu yeroo inni dubbatu naamusa guutuudhaan sa'aatii inni barbaadu laattee fi yaasottee atis acalloo medhii dhaggeeffadhu abdii waa. Amma innillee waan taate naa kennii siin jechaa jiraami nama amansiisi siin jedha. Dhagaan jedha miti Oromiffaa isaa irra abdii shaa'o. Oromiffaa walittaa isaa irra naaf fayyeen ikkoo nan dhaga'amu. Yaaduu qofa osoo hin taane ragaa. Okay, amma fayyeen yaada isaa ibsachuuf waan beekurraa dubbachuu mirga qabaa Roobeeraan immoo yaada isaa ibsachuu hin danda'u jechaadha. Ilaa Roobeera mee Waaqayyo isa waaqa jiraata waaqaaf lafa uume sodaadhuuti Roobeera. Yesuus Kiristoos abbaa isaa bira ture. Kottu Waaqayyoon sodaadhuuti. Kitaaba qulqulluu keessatti barumsi ifaa ta'e sillaasee jira. Waaquma sodaadhu natti mila. Ammaaf hin jedhe sagalee kun ture
Eh. Dhaggeeffadhu. Amma atis dubbisteetta, anis dubbiseera. Waa'ee Trinity kanarratti yoom akkamitti akka inni fudhatama argate silla dubbii kee keessatti wangeelumtiyyuu walitti qabamee bifa wangeelaa kan inni fudhate Kiristoos du'ee erga du'aa ka'ee waggaa 325 booddeedha. Kanarratti walii galla miti? Maal irra naa deebii dafee walii Wangeelumayyuu walitti qabamee bifa wangeelaatiin kitaabaan kan inni wanni ta'e dhaloota Kiristoos booddee waggaa 325 isaarratti miti silas kaasteetta. Sirrii ta'e jechuudha. Waa'ee Trinity kanas waldaan kiristaanaa akkamittiin itti akka isheen itti walii galtes beetta. Baroota dheeraa sitti amanteetta yaada. Amantiin si gaafadhee pre-existence Yesuus Kiristoositti in amantaa yommuu siin jedhu Yesuus Kiristoos Luqaas boqonnaa 1:35 irratti dhufee Maariyaamii irraa utuu hin dhalatin dura tureera Yesuus jettee hin amantamoo hin amantu? Abbaa isaa bira tureera eeyyee garuu waaqa ta'ee ture jedhee hin amanu. Maal ta'ee ture itti amanta? Inni yeroodhuma jalqaba waaqarra ture maal ta'e akka ture ofiisaayyuu dubbateera. Maal jedha macaafni qulqulluun qooyiga isee kana sitti hima. Hangafa ergamootaa kan jedhamu meeqatu jira macaafa qulqulluu keessa? Qoy siinis gaafachaa ergamoota ta'ee ture yoo akkan itti amanu sitti hima. Akkan itti amanu. Macaafni qulqulluu hangafoota ergamootaa hin jedhu. Hangafa ergamootaa kan deebi'ee dhufus hangafa ergamootaa. Kanaaf Yesuus Kiristoos ergamoota hundumaafuu hangafa ta'ee abbaa isaatiif dhaamsa dabarsaa yookaan immoo sagalee dabarsituu ta'ee samiirra ture qaama hafuuraa ta'e jedhee namana. Malee waaqa ta'ee ture jedhee namana. So Yohaannis tokkomma sadiitti dubbii waaqayyoo jiru hin fudhattu. Yohaannis 1:14 irra dubbii waaqayyoo jiru hin fudhattu. Qolaasiyaas boqonnaa. Roobeer situ diiga. No. Amma gaaffii madhafa yeekoo eeyyee yookiin hinkoo itti immoo sanaa laachuu dandeessa. Yohaannis 1:3 dubbii waaqayyoo jiru. Yohaannis 1:14 irra dubbii waaqayyoo jiru. Qolaasiyaas boqonnaa 1:15 irra dubbii waaqayyoo jiru. Qolaasiyaas 2:7 irra dubbii waaqayyoo jiru. Akkamitti fudhattaa? Maal jetteetu amanta? Akkan itti fudhadhu anuu jalqaba rakkataan ture dur. Kun yeroon ijoollee tureen itti rakkataa tureen. Sagalichi akkaataa itti barreeffame waa'ee loogosii miti iddoo sanatti wantan baradheessa dhugaa tokkoon sitti himan. Amma caqasa iddoo sana jiru kan biraa wajjin walitti qabeen sitti hima. Macaafni sun akka jedhu sagalichi iddoo jedhu akka lamattira. Tokko teos tokko immoo toon teos ta'ee jira. Caqasa akkasii tokko jira kan biraa. Amma fakkeenyaaf Waaqayyo jaalala kan jedhu jira. Jaalalli waaqayyoodha. Amma kitaabni qulqulluu sun afaan Giriikii keessaa kooyinee Giriikii isa dhangalaasa ta'e sanaan barreeffame. Kanaaf jaalalli immoo waaqayyoon hin ta'a. Akkaataa kanaan waaqayyo ifa. Ifi immoo waaqayyoon hin ta'a. Deebii isaa itti yaadaa deemi. Akkaataa itti Yohaannis barraa'ee fi akkaataa itti caqasoonni nama sii kenne barraa'an tokko. Te'oosii fi toon te'oostu tokko mitila. Waaqayyo isa jiraataa fi isa maqaa isee warra seer luga beekan kana aartiikil moo maal jedhamti infiniitiif waan akkasii jedhamtu isheen sun itti maxxantila. Toon te'oos inni jedhu sun waaqayyo isa jiraata isa ibsuuf gale. Te'oos immoo akkaataa inni itti galee jiru waaqayyo isa jiraata ibsuuf miti. Yoo akkas ta'e immoo jaalallis waaqayyoo na ta'u kaa. Yoo akkas ta'e immoo ifis waaqayyoo na ta'u kaa. Jedhee xinnummaa koo nu gaafataan ture. Hammayyuu naa ifuu qabee sagalichi waaqayyoon ture waaqayyoon immoo sagalicha ture taanaan waaqayyo jaalala mini jaalallis waaqayyoo na ta'u gaa. Waaqayyo ifa miti ifis waaqayyoo na ta'u kaasammoo akkaataa kanattan ilaalaan Roobeera. Ishi fayyee koo galatoome dhugaan konsiistensii qabamoo hin qabu? Persentii 100. Konsiistentiidha miti? Baay'ee gaariidha. Dhugaan konsiistentii itti qabaateeti Old Testamentii keessatti kakuu moofaa keessatti waa'ee Yesuus dubbatameera. Tokkoffaa Waaqayyo dhugaadha jennee toomaan erga ta'ee wanti dhugaa ta'e immoo konsiistensii qaba erga ta'ee inni
Kuuma sagal boqonnaa jaallamee dhufee Lukaas 1:35 irratti mul'ateera. Inni Isaayyaas boqonnaa 55 lakkoofsa 53 lakkoofsa 4-5 irra jiru dhufee Yesuus du'ee du'aa ka'uu isaatiin mul'ateera. Warra kan akkamitti ree dhugaadha moo soba itti fudhatta? Erga dhugaan konsistentii qabaate. Roobeeraanoo caqasa tinaalaatti kana caalaa caqasa baay'ee masillaaseetti siquusiin kennam kakuu moofaa keessa garuu na namansiisu. Maaliif roobeeraa kula? Waa'ee ma Yesuusiif waa'ee Waaqayyootti yoo walii galle waan jala muramaa tokkoon sitti hima. Waa'ee Yesuusiif waa'ee Waaqayyootti walii galle gaaffii kan biraa waa'ee hafuura qulqulluu kaala. Hafuurri qulqulluun namummaa qaba. Barnaabaasii fi intinii addaan naa baasaa jedhee namummaa isaatiin dhufee haasa'eedhanii na barsiisaa turaniiru. Maal sillaasee waggaa meeqan baradde? Garuu nama namansiisuum roobeera. Waaqa jiraataa tokkicha biratti waaqixxeessuun hin danda'amu. Yesuus immoo Masiihiin hin dhufa taanaan Waaqayyoo miti. Kanatu hudhaanatti ta'e. Hafuurri qulqulluun immoo qobaatti personaaliitii qaba. Maal ammame spiritualitii kan jedhamu baranneerra miti teoloojii keessatti. Niwmaatoloojii fa'aa baranneerra miti. Waa'ee hafuura qulqulluu kan jedhamu fa'aa qobaatti niwmaatoloojii kiristooloojii jennee nu barsiisu miti lafa teoloojiiti. Garuu nama amansiisuu dadhabeemi roobeeraa kun baay'ee dhugaan sittaasa. Anamma waan si gaafachuu barbaadu fayyee koo qilleensa baay'ee sin qabadhu ani haasaamatu jettarraati. Wanni keessa nama kanaan duroorooti yaada laattu baay'ee hubannoo kee dhugaan siin jedhe jechuudha. Suma dhugaa asitti immoo fi hubannooti qabdu wanni isaa baay'ee si kabajaa ture. Har'a garuu waa'een kee gaaffii natti ta'e naannoo kana si gaafadhe. Utuu quraana dubbistee immoo anni si wajjiniin dibeetiidhuma asuma mana abdiitti si wajjin gochuun barbaada. Tokkoffaa kanarratti dhaggeeffadhu. Dhugaa tokko. Mooraalitii lama. Revelation 3 kumaal jechuudha. Dhugaanii jechuudha. Konsistensii qaba jennee walitti haasofne irra fayyeekko. Yookiin wangeela kana situ na hubachiisa yookiin wangeela kana immoo anatti si hubachiisa. Kanaafi asuma yookiin mana kootti hubanne fayyise wajjin haasafuun barbaada. Baay'ee yaada kee jaalladha waan ta'eef. Yoo fedha kee ta'eef. Rakkoo tokkoon qabu. Yoommoo dhuguma yoommoo ani islaama yoo jette yookiin immoo amantaan koo akka yoo jette ta'e immoo dhugaa jiru nutti himte yaada kee fudhachuu dandeenya jechuudha. Maaliif akkan sirraa hubadhette ani adda siin godhu akkaataatti jettutti akkaataatti dubbattutti obboloota keenya yeroo musliimaa wajjin yaadi kee tokko waan ta'e maaliif immoo shaadaan qabanne fayyeeni yaadi isaa tokko ilaalchi isaa tokko amma quraana nan dubbisan dhugaa siin jechuudhaa fi akkati jette kanattidha. Quraannis kan inni lafa kaa'u garuu deebitee immoo cuuphaa duwwaan naqabee jettee maaliif kiliirii nuun godhu fayyeen eenyummaa isaa seedhumatu gaaffinitti ta'e naasi gaafadhe. Gaa Waaqayyo isa jiraataa Waaqaaf lafa uume ani kiristiyaana. Kana jala muree namnaa beeku maali namni garuu macaafa qulqulluu irratti waan hin argine ni na amante dhiiste. Maal Waaqayyo mee maleekaa tokko ba'a biiftuutii qabee amma lixaatti gad ergee ilaa karaan yoo kiristaanummaadha yookiin karaan islaamummaadha dubbachiisuu hin dadhabne mirga nuu kenne akka nu haasofnu godhe miti Waaqayyo garuu kan hin barbaade itti yaaduun qaba irratti xiinxaluun qaba barumsa baay'ee hicciitii ta'e maali Trinity waldaa Angilikaanii caalaa kan lallabee jira biyya Ingiliz keessatti garuu dhugummaa qaba nurra kan caalan immoo saayintistoonni meeqa hin mormine. Saayintistoonni kun immoo maal yaadi isaanii gowwaa maayii? Yoosef Pristiil faa namni caale nama yoo sammuudha ta'e nama inni pilaaneetii Meerkurii irraa oksijiinii qopheesseedha. Hin mormine kana. Raazerfoordiin namni caale. Gaafa teessee ilaaltu hayyoonni meeqayyuu dibeet godhaniiru. Garuu seexanni siistemii barbaada jedhee nama naan dhugaa. Siistemii barbaada seexanni. Maal akkan godhin beeku jettee jara gajjallaa kanaati bayi naa jechaa jiran gaaffiinsi gaafachaa jiran immoo maal namatti buune moo amantii namaa tunne moo maal taatan. Islaama waa islaamummaa musliimaa minaamin jechuurra otoo ragaa waan inni dogoggore sana dogoggoroota isaa san ragaadhaan otoo atilleen amansiistee ragaa kenniteefi. Okay akkas yoo ta'e gaarii fayyee amma wanni akka fayyeen jedhetti amantii lamaa wal bira gaafan fidu harka dhibba keessaa fayyeen amantaa isa kanaa wajjin inni aman wal fakkaata
dabaafachuun immoo baay'isa wayii mirga koodha fayyee gaafadhee amantiin kee maal jennee wal gaafachaa oolla mitiiri rakkoo maalii qaba kun. Baay'isa wayii yeroo kiristaanummaan tuqamu waan nu aarsuun qaban manaan God is judgment fayyee kan jaajii godhu waaqayyoodha malee ana roobeeraa miti. Idiyaa isaan kabajaaf ilaalcha isaan kabajaaf itti amaneera taanaan mirga isaa dhugaa jiru wajjin haasaa jira waan ta'eef. Arrabsuun irra hin jiru maaliif akka itti yaaddettiin jechuu hin danda'u. Akka itti na hubadhaa amantaa namaa tuqaan jiru waan ta'eef yoo akkas ta'e maaliif jedheen itti himaa jira fayyeetti jechuu kooti. Sun sirriidha. Ati amansiisuu hin dandeessu waan ofii keetii amante kana ragaalee kanneen waan ofii keetii amante sana ragaalee kennitee fi waan isa shakkisiiseef waan inni irratti inni kun iddoo kanatti dogoggoreera jira jettuun ati ragaalee kennitee fi hubachiisuu yookaan amansiisuu hin dandeessu. Yeemoo. Lakki fayyee wajjin falmuun barbaadu asirratti. Asirratti falmuun barbaadu eessatti falmuu barbaaddan? Mana kootti. Maal manni kee maal qaba addatti? Fuula qulqulluudha. Qulqulluudha? Fuula qulqulluu. Fuula qulqulluu qaba. Moo paastaroota dirqama maaliif jechuun maaliif ni hojiinis falmaa yaada sillaasee koos ni hojiinis falmaa oolla barri wanneen qabu kuni waan itti nu leeyyaasisu hin garuu kiristaanummaas waan itti leeyyaa nu hin qabnu afaan guunnee dubbannaa kophaa dhiibnee dubbannaa itti amanna waan ta'eef dhugaan immoo nama amansiisa fayyeen akka inni itti hubate immoo mirga isaadha understanding isaa kabajamuu fi qaba jedhee nama naanii waan an kenneef itti amanuus danda'a itti amanuu dhiisuus danda'a kun mirga isaati waan sana lolchiisuu hin qabu jechuu kooti fayyee duwwaa miti lafa kanarraati tiriniitiitti koo biliyeenii 3 wayititti nama nuti sadan tokkummaatti karaa kiristaanitti immoo yoo fudhatte immoo staatiksii isaa fudhattes immoo more than 3 point something 4% 3.4 dha kiristaanummaa kanatti kan amanii jala deemuu jechuudha. Waan anaaf fayyeen asirratti haasofnee disqualify gochuu dandeenyu miti yaada wal geeddaraa irra malee. Naa fayyee ani shakkee dhumanii si gaafadhee guddaa galatoomii yaada kee fi sammaa sadatti immoo ni taa'e walitti haasa'uu dandeenya. Leenca koo. Rakkoo tokko qabu dhugaa malee ani hin amanu ani barumsichaa garuu immoo kiristaanaa Trinity immoo ani niisteef macaafarraa waanan dhabeefi yan jedhuuni si xumura roobeeraa ko dhugaa. Amma fayyee koo ergamaan inni dhumaa Waaqayyo ergee addunyaadhaaf ergee ergamaa Rabbii Muhammad jettee namantaa? Lakki yaanoo akkas jedhee namanu. Naga manola dhaggeeffadhu. Ani kiristaana roobeera akkamitti akka jedha. Ani hin beeku nama kana iyyuu qorachaa jira kun dhugaa abdii faa waan hin gaafachaa jiru isa kana. Awwal Qaasimii faa Abu Muwaazaa faa kunoo kana gaafa argu fiigee ol galee waa'ee isaanitti maa nama kana ani maan ergama Rabbii miti jedhee mirga dhabsiisuu hin danda'u. Ergama Rabbii tedhee fudhachuuf immoo ragaa gaafachaa jira. Amma ka'ee deebiisaa waan tokko hin beekon. Isuma dhugaa sansitti Wallagga lixaa keessatti nalade musliima argee hin beeku. An kan hin arge dhaqee Iluu Abbaa Boriitti musliima hin arge. Jimmaatti ani hin arge. Isa ijoollotuma gaaddanyummaa walitti sinneeti malee waa'ee amantii baay'ee gasmaraa waliin hin haasofnu. Kanaaf ani hin beeku ganaa immoo gaafachaa jira. Guyyaatti tun dhufee garee kana jala galee gaaffii hin gaafatin oolee hin beekon. Ganaanuu gaaffii meeqatam gaafadha. Gaaffii kana keessaa gaa Waaqayyo garaa barbaade deebisiif kennu. Fina kana keessaa ji'a baasu Waaqayyo gara tokkotti qajeelchu. Dhugaa nan dhufa mana Siwama. Roobeeraan silaa kana barbaada. Gurbeen silaan fiigdu jennaan kan nimni ciniin jedhani. Roobeeraan silaa kana barbaada. Maalin barbaade abdeesha? Maal? Mana kee dhaguusaa kaasitti mari'adhu hin jenne. Mana koo. Mana kootti fayyee malee guyyaa tokko waamee beekaa maal taateef disha. Nama tokko mana koo kottaa jedhee beekaa fayyee irraa kenneef. Fayyeedhaan hin jedhee baran iyyuu fayyee hin jedhee mana nama biraan jenne.
Atumti mana keessa haa ta'u yoo barbaade mana malee kaappichi haa ta'u atumti hubachiisuu ma dandeenyaan Trinity makana hubachiisuu dandeessee jennaan hin Asumattuu ta'u. asumattuu nuuf haa ta'u. Asumattuu akka. Isuma hubachiisuun kee Asumattuu nuuf haa ta'u rakkoon qaba Abdishaa. Rakkoon hin jiru. Yaadumaan jedhe malee eessattuu haa ta'u hubachiisumti kee haa jiraatu malee. Kan Trinity kun ofii hubatten kee shakkiidha. Ni koona fayyee wal qixxee jaallattan seedaa akka seedaati. Ishee abdii bagaasi baraan jira kana bakka. Bakka. Amma reepersentiin itti amanaa adda adda. Hiiwatanis kan misat diras nu amma garmaan jechuudha. Trinity. Ayyeesh. Fayyeeraa waa gaafachuu barbaada waan takka wayii. Fayyeeraa jirtaa? Jira na gaafadhu abdii. Tole amma raajonni amma jiran raajonni dhugaan ni jiru jettee ni amantaa? Macaafa qulqulluutu raajii dhuma isa keessa waan hin dhaben qabu ani waan ta'eef ani waan akkasii kana beektaa natti ulfaata. Hin amanu gabaabamatti short ndekati hin amanu baqa gabaabama hin amanu. Ay jechuun warri amma maallaqa afaan namaa kennan akkasitti biyya laallee nama baasan kun raajii dhugaadha jettee namantuu? Anoo dhugaa waaqayyo waan akkasii jiraachuu isaayyuu hin beeku. Hin beeku? Hin beeku raajonni fi seerri amma bara Yohaannis cuuphaatti ture. Isa as darbee omti tokko jira kan jedhu macaafa qulqulluurra saantima tokko dabsuu hin barbaadan. Raajonni fi seerri amma bara Yohaannis cuuphaatti turanii hallaqe. Isas darbee Yesus kanarra deemaa achi goraas goraadhe barsiiseera gaadha ideen fudhan. Hingaa bakka. Maali yaruma borii raajamaa olay hingaa. Okay. Yaani fakkeenyaaf warri amma si keessatti intinaa innee waan akkasii beektaa waan akkasii gootaa abbaa warraa keellee akkasii haati warraa keellee isiin kun siin taatu isii kana hiikii. Inni kun illee xiqqoo abbaa warraa kee kun illee dadhabaadhaa daqiiqaa gana nan dabalaa fi warri jedhan kun amma sirrii miti jettaani? Waaqayyoo dubartii see kam jaallatee see kam jibbee naa marata amma. Nama hunda isa tuume waan ta'eef kan filatu fayyeeraadha malee waaqayyoo mircaa godhee iseen kun siin taatu iseen kun siin taati siluma kun understandingii waaqayyoo biraa dhufe miti. Hankana waan akkasiitu natti namni himeeti seexana na duraa ture nittiin jedha. Maal waaqayyo dubartii seen kun siin taatu naan hin jedhu anati maratee filata kana ergaa akka kana baay'ee waaqayyo gaafa dhufu deebiitti kenna yaada waa'ee amma fakkeenyaaf mee abdii waan si gaafadha nama tokkotu dhagaa darbatee si rukutee jennu namicha dhagaa darbatee si rukute sana dhagicha isa si dha'ee lafa bu'ee moo namicha isa darbate sana badii qabetta. Namicha isa darbate malee. Bakka. Namoota kana utuu hin ta'in seexana sana namoota kana akkas godhu wajjin wal mormuu barbaadan. Jara kana tokkoon baasiitti mormii utuu naan jettee miiliyoona meeqa mormee fixa. Gabaabsee seexana isa hojii jal'ina akkasii nama hojjechiisu mormaa yeroo sana hojii jal'aatu naa mormame. Ana akka itti yaada hojiin faallaa waaqayyoo ta'e hundinuu kan seexanaatiin jedhan. Okay, waa'ee namaallee namatti ni mujattaati waaqayyo fakkeenyaaf ebaluu akkasiin jedhee ebaluu akkasii godhee ebalummoo akkasitti balbala keerra taa'ee si dhaggeeffate manaamin jedhee akkasitti waa'ee namaallee waaqayyo namatti ni mujatta yaadda? Waa'ee nama waaqayyo namatti hima yoo ta'e waaqayyo narrabsuu kooti because inni hamattuudha jechaan jira akka jechuun hamattuu miti waaqayyo maali? Rakkinan qaba yoo ta'e karaa ittiin na qajeelchu baay'ee qaba maal gochi naamata waaqayyo namatti ciitii ko? Ajaa'iba wallahi ajaa'iba. So طيب namoonni yoo kana wantoota akkasii kana fakkeenyaaf akka waldaa kiristiyaanaatitti akka namoonni wantoota kana beekaniif akka namoonni waan kana hubataniif maaliif irratti hin hojjetamne eega kana ta'e warroonni kana godhaa jiran eega raajii sobaa ta'anii sobaan hawaasa burjaajessaa jiru erga ta'e waldaan kiristiyaanaa maaliif callistee ilaalti moosuma qofatu waan kana akkasitti amana. Ingirdaada sana hin buqqisinaa ittiin jedhameera beektaa ittimta malee nama ittiin hiitudha. Ittiin himtaa utuma waaqayyo ofii isaatii barsiisee namoonni mata jabeeyyii ta'udha macaafa Yesaayyaas keessa. Kanaaf ittimtaa hin dhaga'u taanaan maal hin qaltaaree maal goota gaa calliftee ilaalta malee. Ittimta namatti hin himta
dhiisi jetta. Yeroo sana short and cut karaa gabaabaa si ari'la. Baay'ee waan tokko waan jala muramaa sitti macaafni keenya namni waan dhugaa dubbatu hin jibbamaidha. Mallattoo isa cimaan sitti mala dhugaa dubbattee jibbamuu sodaata namni. Akka koo kana dhugaa isaan jibbe yoo xinnaati namni har'a dhagaye hundinuu yaa Waaqayyo galgalana bakakkaatti buusedee kadhataa bula malee namni sirriitti naa kadhatu hin jirula. Hin jibbamtaa, jibba sodaatu. Darbee immoo wantoota baay'ee ulfaataatu jira. Dubbii taasoftu kun dhimma maatiitti hin bu'a. Gaa'ila keessa lafa dhaqee itti bu'uu qaba. Nama dhuunfaarraa qabee hanga biyyaatti deemuu wanta danda'uuf namoonni hubannaamaan bira walii darbaa obsaadhuma dhiisa malee baay'een isaa maali? Maarroo beeraan wallaalee miti wanta kana yeroo na gaggaafataa oole baay'een isaa akka rakkina qabu beekamaadha. Garuu namatti Maali wallaaleette? Wallaalleetiyyuu amma roobeera kottu dhugaa waaqa jiraataati waldaa kiristaanaa keessa rakkinni akka jiru hin beektu ati. Maali fayyee koo iddoo hundumaa rakkinnoo jira fayyee koo. Iddoo hundumaa jira. Eeyye. Rakkinni iddoo hundumaa jira fayyee koo. Namni kan inni rakkinni iddoo hundumaa jiraateef namatu mudaa qabala. Waaqayyo akkasi mudaa qabdan beekadha. Nama mudaa qabu kana waan gootu hin qabdu. Maarree amma koo tu perfectii taane koo we grow to perfection miti isa kanatti nama hin ta'ini. Tu perfectii taane koo. Haasaa kee keessaa isa kanatti nama nala. Isa ammatti jette sanatti namana. We grow to perfection malee we perfectii miti fayyee. Eeyyo. Kanaafi ittiin taga fudhachuu dhiisuun immoo gahee abbaati jechaadha. Maal barsiisuma daree keessatti barsiifnu barsiisaa tokkorraa dhaga'ee barataan karaa garaa hubata hin dhagaa garuu namni hubatu 100% wal qixa miti. Beeraan baay'ee sodaate naan jedha namichi kuni. Reesiliingii walitti buunaa, qiphee walitti buunaa, wal arrabsuun nurra ture, wal salphisuun nurra ture. Komentii dhiisi Roobera komentii dhiisa. Deeroo dhiisi akka itti dubatin. Komentiin deebisin ishii Roobera komentumaan barreessiif warra komentiitiif. Eshi fayyeera jechuun aangonni gaaffii natti ta'e fakkeenyaaf amma musliimoonni majlisa al'aalaa waan jedhamu qaban akka waliigalaatitti fakkeenyaaf Itoophiyaan majlisa guddaa yookaan olaanaa qabdi. Oromiyaan akkana. So warri Pirootestaantiin yookaan immoo kiristiyaanonni dhimma waliigalaa kan furu dura bu'aa hin qabdani akka Pirootestaantiitti yookaan ammoo akka waldaa kiristiyaanaatitti dura bu'aa hin qabdani wantoota akkanaa wantoota maqaa balleessii amantaa keessanillee maqaa balleessuu wantoota akkasii dhaabsisuudhaaf warra hojii hojjechuu danda'u hin qabdani. Jiru in hojjetus hojjetaa turaniiru bara 2015 keessatti fakkaata in hojjetu hin dhaga'amani garuu dhageetti hin qabani. Namatu hin dhaga'u garuu hin hojjetu. Utuma achin gahin namootumtillee hubannaa qaban namooti gurguddaa namoonni qalbii qaban wantoota gaarii hin taane hedduu dhaabsisuuf hin hojjetu. Garuu namni isaan hin dhaga'u. Because dhaloota qubee jedhamna gaanis ijoollee waan ta'eef hin dhageenyu jechaadha. Wal tuffachuutu jira malee hin barsiisu. Dogoggora jiru sirreessuuf baay'ee yaalii godhu. Garuu immoo nama isaan fudhatuutu hin jiru. Wallahi waan ajaa'ibaati garuu jechuun fakkeenyaaf nama wanni hedduun ajaa'ibu eega barsiisota akkasii yookaan ammoo barsiisa akkasii wanni sun waan sobaati jedhamee kan amanamu ta'e akka waliigalaatti waldaan kiristaanaa tarkaanfii fudhatuu dadhabee namni qobaatitti ba'ee waan barbaade raajaa ooluu kun hedduun ajaa'ibee maaliif akka ta'e Allahu aalam. Tayyib dabalataan fayyeera gaaffii si gaafachuu barbaadu Ismaa'ilii fi Ishaaq ilmaan Abrahaam jettee amantaami? Obbolaadha eeyye. Isaan lamaaniitiifuu Waaqayyo waadaa galeera moo hin galle? Lamaan isaaniitiifuu waadaa galeera. Ismaa'iliin akkas jedha macaafa keenyarra. Mucaan kunis immoo ilma kee waan ta'eef saba guddaa tokkon godhaa jedhe Waaqayyo. Macaafa qulqulluurra jira waadaa galeeraaf. Tole waadaa Waaqayyoo hin diigamaa? Gonkumaa diigamuu hin danda'u waadaa Waaqayyo. Tole Waaqayyo akkuma waadaa gale san waadaa san raawwateera moo ganaa raawwatare? Beetta barumsaan amma qorannaa irratti godhaa jirudha. Tarii yoon perfektii ta'ee siif hime ta'uu dhiisuu danda'a. Garuu kana qorannaa gochaa jira. Waadaan sun akka raawwatametti hin beeka. Because amma
musliimonni sanyii Ishmaa'eel keessaa isa dhufe waan hordofanii fi kiristaanonni immoo Yesuusin duukaa buutota isaa waan taaneef sabni kun lamaan iyyuu uumameera jedhee namana. Garuu wanta kana kilirfaayi ta'ee sitti haasa'uu hin barbaadu sa'aatii kana. Maaliif namoota kan biroollee dogoggorsuu hin danda'a. Yoon ofii koo dogoggoree jechaadha. Malee wanti sun akka raawwatametti kan hin beeku jechaadha. Maali fayyee koma dubbachuu sodaattere macaafa qulqulluu irra jira. Maali eenyusi hubatu sakaansii hubannee isa kana akkamitti hubachuu dadhabnattee yaadda? Na hubachuu dadhabdu tun ta'in ila Waaqayyo sana raawwateera. Garuu waan immoo ifa naan taanes jira la. Maadha beektaa hinduun Sakamiin raawwatame fayyee. Waaqayyo Ismaa'eeliinis saba guddaa tokko godheera. Yisaaqiinis saba guddaa tokko godheera. Kiristaanonni fi musliimonni addunyaarra kanaaf fakkeenya gaarii ta'uu jedheen yaada. Kun sadarkaa yaada kootiitti la individual idea kodha kun. No. Based on the biblical reality jechuu kooti amma wangeela akka jedhutti amma kuma abdiin kaasee jarreen kun lama mana tokko keessaa ba'an miti. Ta'us ilaalu. Ba'an isaanii tokko haadha isaaniitti adda addaa garuu nutti qabdee deebista. Ba'an tokko haadhaan adda addaadha eeyyee sirriidha. Karaa Aggaar Ishmaa'eel dhufee hidda isaa godhattee qorattee karaa ergamaa Rabbi Muhammad achirraan dhufee mul'ateera. Roobeera la maanguddoota 24 kan jedhaman jiru eeyyee. Qomoon Ismaa'eel 12. Qomoon Israa'elis 12. Macaafa qulqulluu keenya irra. Maanguddoonni 24 sun iyyuu teessoo Waaqayyo dura akka dhaabatanuu beekala. Garuu perfekti ta'ee hin deebisu kan hin jedhe. Kiristaanallee musliimallee tarii dogoggorsuun danda'a ta'a. Namni nama dogoggorse immoo dhagaan daakutti jedhame bishaan lixoo jedhameera. Nan sodaadha. Raawwatameera yoo jettee amma wanti tokko raawwatameera gaafa jedhu you're 100% sure jechuudha. Hin raawwatamne yoo jette immoo I'm still investigatii gochaan jira gaafa jette konfliktiin ta'ure wanni himti keeyyuu yaadi kee sirrii miti. Raawwatameera yoo jette inni raawwatame isa kamii? Inta Roobeera sirrii deebise inni iddoo kanatti saba guddaa lama. Isin dhaabaa Kana dhaabi abdii. Rakkoon qabu. Waan jedhe inni itti qorachaan jira jedhe fakkeenyaaf already hin beektaatillee macaafni macaafa guddaadha hedduudha. Galeera abdishaa ko inni jedhe raawwatameera amma tutti qorameeraadhaan cufeera ta'e statementii isaa jechuu kooti. Okay gaaf tokko fayyeen qoratee dhufee nu beeksisa garuu raawwatameera jedhe innaan isa raawwatame sana maan dubbattuun jedhe malee jechuu kooti malee amma tun qorachaa irra ta'e gaaffii kanan kaasuuf isa raawwatameera jettu sun maaliidhaan jedhe fayyeedhaan. No, ati akkam jetta akka keetitti Roobeera ati wanni Waaqayyo wanni waadaa gale sun raawwatameera jedheen itti ammaan 100% karaa Yesuus Kiristoos raawwatameera jedhee nama namaalifi baayibilikaali yoo fudhattee dhufte yeroo uumamaa boqonnaa 12 irraa kaastee yoo dhufte Isiyaaqirraa Yaaqoobitti dhalate Yaaqoob keessaa sanyii ijoollee Israa'el 12 isa keessaa immoo karaa Daawit immoo mootummaa Daawit keessaa mootiin dhalate jedhee dhufe achirraan dhufe karaa Yesuus Kiristoos sagalto'aal mul'ateera jenneetu amannaa jechuudha Waaqayyo kakate kun jechuudha. Yesuusumtiyyuu an Israa'eliif hin ergame kan jedhu kakuu Waaqayyo eege waan ta'eef Waaqayyo Israa'el keessaa karaa Kiristoos mul'atee addunyaaf jennee kan nuyi amannu Waaqayyo kakuu isaa waan eeguuf jennee amannuudha jechuudha. Gaaffiin koo sii galee naaf raawwateera an jedhee isa fayyeen immoo raawwateera se jedhe isa kamidha. Ati gaaffiin koo sii galee ati kan kiyya sii galee Roobeera. Eshi kan karaa Kiristoos raawwatameera jettee ati amantu karaa Ismaa'eel immoo karaa Isaaq. Karaa Isaaq malee. Karaa Isaaq. Karaa Ismaa'eel kan Waaqayyo waadaa gale yoo saba guddaa nan godha jedhee inni sun raawwatee namoon raawwatamne. Maaliidha inni jedhe inni dhalata namni dhalatu jira abdachiise moo. No saba ammayyuu sabni sun ko saba guddaa sabni warri Arabaa kuni wanni kun eenyudha isaan saba guddaa mini isaan. Okay, sabni tokko saba guddaa kan jedhamu maal jechuudha Roobeera? Saba guddaa jechuun nama baay'ee jechuudha moo isaan keessaa raajiin kan ka'u yookaan ammoo warra Waaqayyo karaa sanaan kakuu raawwatu jechuudha moo baay'inuma namootaatti saba guddaa jechuun? Saba guddaan saba biyya Araba caalu saba guddaan baay'een biyya lafaarreera over 1 biliyeenii tokkoof tuqaa kan qabdu Chaayinaan saba guddaadha barra.
Okay, thank you. Dintaanee Indiidha. Dintaanee Ameerikaa dabar kana miti kanaan sabni tokko saba guddaa jettu. Kakuumti raawwatame suni ani itti amanee karaa ergamaa Rabbii Muhammadiin raawwate siin jechuufi eegaleera miti. Amma isa dhannin ustaaza walii wajjiniin hin mari'annattiin jedhee jechuu kooti. Silaa Oromoo jechuudha. Gaaffii beddeedduu guddaa sadii waan hin qabuuf raawwatameera yoo jenne eessatti raajiin dubbatame. Kanaafi amma nan dhabe jechuudha. Ansii galeera miti. Amma wangeela akkan dubbisetti nan dhabe. Garuu beeka Omoo Ishmaa'eel keessaati ergamaa Rabbii Muhammad akka dhufe nan beeka. Ofii isaaniitii immoo ergamaa Rabbii immoo arabaa isaa yoon jedhe immoo hidda dhaloota isaanii gaafa naqee qoradhu araba miti. Eessatti nu geesse? Baabiloon keessaati kan Abiraam ba'e. Achii Waaqayyo isa baase. Araba iyyuu isaaniin jechuu hin dandeenyu wanni isaanii gaafa qorannu jechuudha. Kanaaf karaa wangeelaa raajota kaanii fi asiin immoo karaa quraanaa raajota kaanii waa'een isaanii dubbatameera kan jedhu argachuu hin dandeenye. Akkamittiin wanta kana justification yookiin immoo justify gochuu dandeenya. Isa jedhu anaaf ammayyuu gaaffiidha. Isa dhannin sila ustaaza walii wajjin haasa'uu barbaadu. Okay. Ilaa Roobeera sagaleen kun nagahama miti? Nagahama. Nagahama. Roobeera. Nagaa fayyadu. Fayyee itti fufi ani sin dhagaa. Ani yaada kennume waan kana irratti aga fayyeef neetworkiin isaas irratutti. Irraa afi yeroo takka obse sii kenna carraas atillee dubbatta abshirra kun hin jiru. Fayyeera jirta? Fayyeera miyuutii irra jirta yoo dubbachaa jiraatte. Ayyee baay'eetiin jira. Tolee gaariidha Roobeera ishin dubbatta abbaa firaa kan jettuun dubbatta. Isa kana ustaaza walii wajjiniin dubbachuu fi waan gaariidha anillee na gammachiisa. Ani waan san hedduu anillee itti seenuun barbaadu sababiinsa waan sana wal qabatu anillee akkuma Fayyeera reefuu jedhe qo'annaa irra jira dubbisaan jira. Waan hin dubbise qaba waan hin garaa dubbisullee nan qaba san inshallah ustaaza Rabbuma ustaaza awwalumaa wajjiniin yoo haasofte gaariidha isatti isaanii wajjin qabatte amma intanaan jennu alaa kulli haalin waanuma hundaafuu sana beekuun waan guddaa waanuma san beekuun waan guddaa waanuma san hubachuun Waaqayyoo isaan lamaaniitiifuu saba guddaa nan godha isaan jechuun waan gaariidha saba guddaa jechuun wanni sun ammoo Waaqayyoo wanni waadaa Waaqayyoodha hin diigamu hin raawwatama tole saba guddaa jechuun immoo akkuma ati iyyuu jette akkati iyyuu hubatte anis akkasittiin hubadha saba guddaa jechuun baay'ina namootaa osoo hin taane karaa sanaan waa wahii Waaqayyoo raawwachuu yookaan ammoo mootummaa Waaqayyoo saba sana keessaan dhufuudha dabalataan ammoo so sanii wal qabatu inshallah isa ustaaz mawali wajjin akkuma jettee dubbadhu isa sanaan sin gaafadhu abbaan firaa kan jiru kun waan dubbatu yoo qabaate yaa dubbatu inshallah isaaf carraa kenna biidinillah waan gaariidha Roobeera gana hubachuun jechuudha. Abbaa firii okay. Baay'ee gaariidha carraa kana waan naa kennitaniif baay'ee galatoomaayi. Asirratti dhimma ijoollee Abrahaam lamaanii namoota dhagaa jiraniif kiristaanotas haa ta'u musliimota biyyitaan akka hin uumamneef waa xiqqoo ishee hubadheen isin qabsiisuu barbaade. Eessatti dubbatamee waa'ee ijoollee kana abbaa firii? Eessatti dubbatame? Ijoolleen Abrahaam lamaan kuni lamaan isaanii kan Abrahaamii ifa yaadichi ka'ee jira. Eessatti dubbatame waa'ee jala? Eessatti dubbatame? Waa'een jara seera uumamaati kaa. Seera uumamaa Abrahaam yeroo inni dhala barbaadu faannarraa dhala dhabetti. Boqonnaa meeqamee waan alaati? Eshi baasime? Eshi. Seera uumamaa boqonnaa 17. Hayyee itti fufi dubbadhu. Eshi. Akka nu jalaan dheeranneef mee Waaqayyoo isaan kanaaf waadaa galeera moo hin galle akkasitti haa gabaabsinu ofirraa. Waaqayyoo isaan lachaniif waadaa galeera. Tole waadaan Waaqayyoo galeef sun raawwatameera moo hin raawwatamne? Waadaan Waaqayyoo galeef Yisaaqifis raawwatamee jira Ismaa'eeliif illee raawwatamee jira. Tole Isaaqiif akkamiin raawwatamee Ismaa'eeliif akkamiin raawwatame?
baay'ee gaariidhaanis isuma ibsuufiin. Tole. Waadaan isaaniif galame waadaa tokko miti, waadaa garagaraati. Ismaa'eel karaa hojjettuu isaanii, karaa gargaartuu Saaraa karaa Haggaar dhalate. Ismaa'eel karaa Haggaar jechuun karaa Haggaar dhalate yeroo jennu gaa'ila seera qabeessa keessatti dhalate jechuu miti. Kakuu isaanii adda kan godhu jechuudha. Garuu gaa'ila kan jedhu macaafni qulqulluun abbaa manaa fi haadha manaa, dhiira tokkoof dubara tokko jechuudha. Waaqayyo gaa'ila sirrii kan beeku Abrahaamii fi Saaraadha. Waaqayyo Abrahaam. Dubbadhu. Kan Aggaaroo? Kan Aggaar Saaraatu waan mucaa godhachuuf hin dandeenyeef abbaa manaa isheetiin jedhamiire macaafni qulqulluun ani haga amma mucaa sii godhachuu waan hin dandeenyeef hojjettuu keenya bira ga'ii mucaa godhadhuu jetteen eeyyamteefi jedhama. Miti? Tole. Isa booda Abrahaam godha. Eeyyamni sun eeyyama Saaraati moo eeyyama Waaqayyoo faadha? Eeyyamni sun eeyyama Saaraati. Kanaafuu Abrahaamiin sagaagale jechuudha jette. Akka macaafni qulqulluun keenya ibsutti Abrahaam wanta gaarii godhe kan jedhu hin jiru ifatti jechuudha. Okay, in sagaagaleere? In sagaagale miti, sagaagale kan jedhamu heeyyama haadha manaa isaatiin ala yoo ba'e ture. Amma garuu eeyyama haadha manaa isaa yoo ta'eyyuu garuu eeyyama Asissin dhaaba. In sagaagale kan jedhamu nama haadha warraa isaan ta'iniin yoo ciisen sagaagale jedhama. Wala eeyyamasii wala eeyyama ta'uu baatu no. In sagaagale kan jedhamu nama Waaqayyo kan isaa hin godhin isaaf hin kennintu in sagaagale jedhama. Asitti amma akka ati jettutti Abrahaam waan Aggaarii wajjiniin kan inni walitti dhufe sagaagalummaadha moo karaa seera qabeessaatiin walitti dhufe? Karaa seera qabeessaa miti kun ifatti jechuudha. Okay, kanaafuu in sagaagale jedhi kaa. In sagaagale immoo jechuu hin dandeenyu. Hin dandeessu taanaan ammoo karaa seera qabeessaatii jechuudha. Ilaa sagaagalummaa fi seera qabeessa gidduu waan jiruun sitti himaka. Isan sitti himuu barbaade bar. Wanni jidduu jiraa jiru tokko illee hin jiru. Waan lama qofa jira. Lafa kanarratti namni dubartii tokko bira kan ga'u akkaataa lama qofa jira. Inni tokko karaa seera qabeessaatiin, inni tokko immoo sagaagalummaadha. Allaqe. Kana lamaaniin alaa giddu galeessa wanni jedhamu hin jiru. So asirratti yoon sagaagale jette gilsi godhiinuu himi. Lakkiin sagaagalee immoo karaa seera qabeessaatti jette lafa kaa'i. Kana lamaan keessa bakka kamiyyuu dhaquu hin danda'u. Lafa kanarratti namni tokko dhiirri tokko dubartiin tokko kan wal bira ga'an akkaataa lamaan. Tokko abbaa karaa seera qabeessaatti wal bira ga'u, tokko immoo hin sagaagalu. Kanaafuu Abrahaam karaa seera qabeessaatiin immoo sagaagalee bira ga'e. Ishisiin ibsa kaa. Agansi ibsutti daqiiqa tokkollee sakandii 30 haa ta'u naaf obsi. Ifatti wanti beekamuu qabu Abrahaam Haggaar bira ga'uun yaada Waaqayyoo miti. Wanti hubatamuu qabu jechuudha. Haggaar warra Abrahaamiif kan kennamte haadha manaa Abrahaam hojii akka gargaartuuf hojjettuudha malee haadha manaa Abrahaam akka hin taane ifatti waan beekamuu qabudha kun. Haati manaa Abrahaam Saaraa jedhamti. Waaqayyo Abrahaamiif Saaraa qofa kenne. Seenaa kana hunda isaa hin beekna yaa abbaa firii hunda isaa ni beekna. Amma gabaabsitii nu deebisi. Seenaa kana ni beekna, hundi keenya iyyuu ni beekna, kiristaanonni ni beekan, musliimoonni ni beekan. Amma gabaabaa wanni sirraa barbaadu Abrahaam in sagaagale moo seera qabeessaan ilmoo irraa argate kan jedhu qofa. Yoo in sagaagale jette ragaa nuu kennita. Yoo seera qabeessa jettes ragaa nuu kennita. Lamaanuuttu ragaa sirraa barbaada. Eshi. Baay'ee gaaffii gaariidha. Itti deemootu hin jiru haasaa na dhorkite bar. Nuyi akka macaafa qulqulluutti jecha ati jettu kanaa miti macaafni kan jedhu. Kanaafan bar ati sagaagalummaatti fudhachuu dandeessa. Sagaagalli jettee ati akkasitti fudhachuu dandeessa. Garuu Abrahaamiif haati manaasaa tokko nu kan beennu macaafnis kan nu barsiisu. Haati manaa Abrahaam anin akka wajjiniin jiraatuuf fedha foonsaatiif gargaartuu isaa taatee kan kennamteef maqaan ishee Saaraa jedhamti. Saaraadhaan ala garuu Abrahaam dubartii biraa akka bira ga'u yaada fi fedha Waaqayyoo miti ifatti jechuudha. Kanaaf mucaan Aggaarirraa dhalatee fi mucaan Saararraa dhalatee ija Waaqayyoo duratti garaagarummaa qaba. Waaqayyoos yeroo ijoollee kana lamaan eebbisu dubbifachuu hin dandeenya. Eebba wal fakkaataa hin eebbifne.
Otuu ijoolleen kun gaa'ela seera qabeessa Waaqayyo kenne keessatti dhalatanii jiru ta'e Waaqayyo silaa ija gara garaatiin ilaale ijoollee kana eebba adda addaan eebbisu. Ismaa'eel wanti inni eebbise isinuu jechaa turtan irra deebi'uun nan barbaachisu. Saba bal'aa sin godhaa jedheemmi Waaqayyo. Yisaaq garuu Waaqayyo saba bal'aadhaan kan inni sin godha jedhe. Karaa Yisaaq waa'ee nufaati mootummaa Waaqayyo sin jettan 12 የያዕቆብ ነገድ sabonni 12 karaa Yaaqoob dhufan sunillee kakuun kan kakatame Yisaaqii fi maaliif yoo jettee asitti sirriitti ifa ta'uu kan qabu amma fakkeenyumaaf yoo fudhanne ishee ijoolleen kun lamaan tokko kiristaana ta'anii haa jennu akkasitti yaadama yeroo baay'ee Ismaa'eel immoo musliima ta'ee haa jennu nu ammas yoo ta'e ifatti isinis beekuu kan qabdan nullee kan beeknu haga ammaatti jechuudha. Kiristaana yookaan sanyii ilma Abrahaam Yisaaq jechuun nama gaa'ila seera qabeessa Waaqayyo kenne keessatti dhalatee fi Ismaa'eel jechuun immoo karaa qaxxaamuraatiin yaada haati mana Abrahaam kennite yaada Saaraatiin mucaa karaa seera qaxxaamuraa ta'een argamedha jechuudha. Abbaa firii waan takka gadhaabuu sirra dirqama. Iddoo kana socho'uu hin dandeessu. Waan takka gad dhaabi. Saaree irraa mucaan dhalate. Aggaar irraa mucaan dhalate sagaagalummaan dhalate moo qulqullinaan dhalate? Eshi. Kottu weensitti maka. Waan takka illee naan himin. Wanni ati natti himtu waan tokkoof tokko qofa. Karaa seera qabeessaatiin dhalate sagaagalummaadhaan dhalate. Kana lamaan biyya lafaa kanarraa namni kan inni ittiin dubartiif dhiirri wal bira ga'u karaa lama qofa lamaa fi lama qofa. Inni sun tokko sagaagalummaa karaa seera qabeessaati. Kanaafuu gadi dhaabuun dirqama sirratti ta'a jechuudha. Gadi dhaabi. Lamaan isaa Yuusitti. Waan barbaadde gadi dhaabuu dandeessa. Kan feete irratti lafa kaa'uu dandeessa. Eeshi gaariidha. Laa sirriitti na hubadhu ka. Amma caaffata qulqulluu iddoo lama baafachuu keenya. Iddoo waa'ee Ismaa'eel seera uumamaa keessatti iddoo Saaraa fi Haggaar walitti bu'anittii fi Ibroota boqonnaa 11 irratti kakuu haaraa keessatti immoo dhufe wanti waa'ee ijoollee kanaaf barreeffame jira ifatti. Laa achitti amma sirriitti sii gala. Innis Haggaar maaliidhaan walitti buutee